Kan hin qabuuf sirba kana adeera kiyyaatu yeedaloo fi walaloo naa barreesse. Obboleessa abbaa kiyyaa jechuudha. Walaloo sii barreessani? Yeedaloo fi walaloo isaantu naa barreesse. Maamma Kullee Jaamaa galatoomu. Sirba kana ni fedha gisuma inni barreessu feeling isaa keessatti bakka waan keessa keetiin fudhatu takka hin jiru. Na simate bakka anaa ta'e. San boodarra sirba. Walaloo kana namni siif haa barreessu malee sirbi suni garuu dhimmi isaa dhimma jaalala keetirra bu'e. Dhimma jaalala kiyyarra bu'e. Gizeen of keessa gaddeebisee dhaggeeffadhu ani illee tikikkila sanuma naa dhufe. Naa ta'e bakka sirbi kanaan naa ta'e hin jeen. Walaloo na dura qabee filadhu filadhu naan jee an kanaan naa ta'e maaliif bakka naa ta'e an keessa kiyya waan jiru naa ibse haa. Kanaaf hin Hin filadhe. teessuun dhuftuu hin teessuun haftuu. Deemeetis hin hafu, taa'eetis na biran taa'u. Yoo deemee immoo hin hafu. Gizeen ani isa irraanfadhe jeeni bilbila. Tarii ati hangaatuun dhimma kana keessa akka jirtu namni walaloo kana sii barreesse beekaa laata? Hin beeku. Firii sadii naa fidee na filachiisee ka jaalala dideetiin kanaan fudhadhe. Kan jaalalaa. An kun keessa kiyya na ibse. Diraamaa akka diraamaatti feeling character isaa qucci godhee sirba kana yoo ilaalu sirboota kaan keessaa kuni waan keessa kiyya jiru waan silaa narra dhufe tokko naa ibsee kanumaan fudhadhe didee hin beekne inni. Clip hojjette sanarratti mucaan yookiin gurbaan wajjin deemtan si didee si dhiisee deemaa jira. Hin sossobda si dide. Taa'uu didee deemees ni dhufa. Mee seenaan kun seenaa dhugaadhaa? Maali laata ka'umsi isaa? Ka'umsi isaa seenuma dhugaati. Nama wayitii ture jaaladheetiin ture. Yoo ani isin irraanfadha jedhu gizee duraa gizee natti dhufu nu lachuu wal agarreetti wal jaalanne waliin guddanne. San booda achirraa kaasnee waa'ee jaalalaa bakka walitti haasofnee walitti dubbannee maal jennee waliin deemu turre. Karaa dheeraasuma akkana waliin deemnuti addaan baane na dhiisee deeme. Gizee na dhiisee deemu natti dhagahame miira kiyya na cabse bakka. Yeroo sirba sana hojjettu kana dhagee laata waa siin hin jenneen? Yaa amma akkuma obboleessaa wajjin haasofne. Jechuun sirba sana irratti deebiin inni si kenne maal fakkaata ture? Deebiin inni sirba sana irra naa kenne amaluma kiyya sirbitee naan jee eenyu siif hime eenyu siif hime naan jee amala kan keessan bira beekuun gaariidhaan jeenanis. Waa'ee koo sirbitee. Amaluma kiyya sirbitee maaliif waan biraa laallattee sirbitu naan jee narraa gadi hin teessooti naan jee. Na dhiisira malee waa'een araaramuu walitti deebi'uus hin jiru sana booda. Amaluma kiyya sirbitee narraa gadi hin teessooti maali naan maal narratti si godhanii naan jee. Maal akka jaallattutti hin himne ati? No sammaa maal jechuun bakka na irraanfadhu jechuu isaati. Kana booda hin jiru. Akka nama biyyoota akka na laale bakka na irraa. Namni sirboota ati hojjettuuf kuni kana booda akka hojjettuuf si deeggaraa laata itti himtee yookaan wanti haasoftan hin jiru? Jaalallee kiyya san. Jabaadhu bakka guddaa keessaa naan jaa. Jabaadhu yaadanii nama si jajjabeessaa jira. Kanaaf walumaan jirtuu jechuudha. Waliin jiraachuun akkana. Tarii ati isaan sirba akkasii faa yoo kana dura si dhaga'uu baate tarii mee yoo akkana jennee noonu dhaga'uu laata? Jaalala dhugaa mi'ooftuu kan wajjin dabarsinee. Eegatamiin taaya caaltu fageenyaan na dhoowwe. Sirba sana gaa viidiyoo isaa gara Wanciitti waraabdee laata? Wancii amma eebbifamtee turte dhiyoon tana agartee jirtaami hedduu bareeddi iddoo akkam namatti tolu. Viidiyoo lammaffaadhaan viidiyoo sadaffaa yoo hojjedhu achii hojjedha jeetii yaada keessa yaadutti hin jira. Keessa gadi hin buune akkasitti an ka hojjedhe guyyaa san achuma gubbarratti wanni isaati hojii hojjedhe karaan isaa dheeraa dhagaa iddoo bareedaadha hedduu filatamaadha. Kottu kottu jaakanii barbaadu barjaalallee kiyyaa kan hin yaadu eessa jirti jee kana barbaadu. Sagalee qofaanis hojjetteetta sirba tokko kottu beellama naa qabee narraa hafee. Sanumaan wal qabatan jechuudha. Nama tokko ati keessa keetitti eeffa takka si uumame booda if keessaa baasuudhaaf ni.